الدنيا نهم بوتو جتة وقافوا كيسات كلافان دوم نتوكم ما داني بدي بنسوم ما تر ترسي سوبر بانامي سيرنا ديمقراطي جارو بربانامي توكم ما كيني تمسو كم كومي كم نوندا والدا كيف بچا ولي أبصا ولو بچا دهمون برباجيسا كتو كيچوما دغاكسي هيوتا ولي فيجي دريتا باكو بيسون إسا قبرما ديجي جوار إسا كنا علمي محمدي لبو نتي هوري نورا ديجي بدي onneen isaa dachaa dubbiin isaa haqa labsii isaa dhagahu hattuuf galtuuf baqa Jawaar Muhammadi ol nu qabde maqaa guyyaa ati galtuu konkolaataa guunnee yoo lafti bariitu nu finfinnee duunne gala kee boodallee si eegaati turre yeroon isaa dheeratus nuti abdii murre hayyuu saba dabree addunyaa gumalu sagalee hawaasaatiin Jawaar anaa galu hamma biyya galtees yoomtee seeni fiigda keessa kenna hundatti dhaabbatteerta siidaa nuti si faana jirraa yaadaan ta'ee looniin ammas itti muddi qeerroo keetiin booni qabaa itti muddaa diinni haa godaanu qabaa itti muddaa diinni haa godaanu ofollaalaa kenna hayyuun haa oldhaanu aktiivistii qabnaa isa rakkoo hiika Oromoo tokkoomaa rakkoo jiru diiga dhugaa qofaaf kan hidhattee baate addunyaan mul'istee dhugaa hundaa haate bara dhufee dabraa qabsoo irra turre goolabuuf dhiyaannu qabsoo hin xumurre hadhaan nu gaheekaa qabsoo dhaltee tokkummaan imalchis Jawaar baga galte kaleessi kolfanuu dhugaan badhee baate Jawaar Muhammadi baga keenna taate Tita ilmaarsee biyyaan Oromiyaa seenaan isaa ifaa akka aduuf ji'a kan Oromoof ta'uu hamileen jabeessa kan Oromoon taane qeerroo Oromootiin daandirraa gaggeessa Jawaar yaa Jawaarii kennaa eenyutu si jibba namummatti tokko qixa kuma dhibba Jawaar isa kana leenci haati deette Oromummaa isaa kan addunyaan beekte inna shira diigee sila isaa miti kan jedhe addunyaan am Oromoo faristi akkamisi ibsu leenca fakkii namaa hawaasa kan keetu dhugaa qabadhama kan dursee dhaaddatee hojiitti jijjiire wayyaanota harkaa kanaan goomiciire faayidaa ofii gatee saba ofiitiif fiiga faayidaa ofii gatee saba ofiitiif fiiga sila eenyuuf bada fiixaaleen jisoo diiga rasaasaan hin se'in siyaasamaan gobe dhiirummaa Jawaarii Oromoo nan gobe miidiyaa hundaa'ee qabsaayaa wal argee alaaf biyya keessas sabboonummaan margee beek miidiyaa kana kan gabrummaa doomse qabsoo riphee ture lafaa kaase coomse dhugaa ol baase qilee gadi bu'e addunyaan mul'isan nama nurraa du'e Uuqamaan saba koo hunduu naa mul'adha ilaalcha qeerroo koo xinnoo nan dubbadha inni barbaadamu kan isa nu abboomse ni deeggara qeerroon kan nu tokkochoomse garaagarummaa paartiilee gonkumaa hin feenu faffacaatan taanaan nu wal jalan ceenu teena takkaaf takka irraan beeknu dhara galmi nuti deemnu bilisummaa bara والجلا وادا هندا والنغيا نمني توكوچومي بكا ديموف غيا قيرو تسوچوسي قامن دررا رساسان سين قلماف دفتران قيرو دابا ميتي سغلي امتا حواسا دغا امتا دبتا پارتيلي اورومو بيا توكوچومسا اورومو اوروميا ولتي بيرومسا هم غيا دا اورومو مابدوما لمو باتان جرو اركو تغبرما ilma abbaa gadaa kunoo gubbaayyaate ilma abbaa gadaa kunoo gubbaayyaate Oromiyaa tartee Afrikaa gubbaate kan dhugaaf dhaaddatee uummatatti muudee diini dur
bokkisu kiyyootee na duute bilisummaa fiduu numa qabdi nu ceesisaa jedhaan lammaaf Doktor Abiy. Gaafa hafuurri sabaa qilixoon hoo'ise sodaatee jallisne gootatu bookkise akka Doktor Maraaraa kan akka Baqqalaa Garbaa qabna Oromoo nama isa dhaabbatu saba tokkummaan argamee nama tokkoon hin dhufne hunduu gahee qaba qaawwa mara cufne. Jawweenuu jiraadhu yaa bakkalcha barii daawwadhu biyya kee Oromiyaa marii fiixaa qeerroo nageessoo sanyii hagarii tulluu sodaa malee labsitee diina jalan bulluu rabbi irra si oolchee dhugaadhaaf bookkiste qaanqee nu qabsiifne ati ni hoo'iste hojiin itti jirtan beeki hojii hamaa gadqabii chaarjessi keessaan garee lammaa goota Oromoo koo eenyutu si jibba. Goota Oromoo koo eenyutu si jibba taatee argamteerta qixa kuma dhibbaa. Umrii miti dhugaan taate abbaa qeerroo gubbaa gadduu jiftee wayyaanota zeeroo taatee argamteerta Oromoodhaaf heeroo. Dhugaaf si deeggarraa kutannoon kee addaa labsii keetiif qophii lukaan ta'ee fardaan yaa falmataa dhugaa mirga ilma namaa gufatus hin ciistuu ijjannoon kee hamaa amala gootaatii kan sirraa baranne jirra nutis qeerroon rasaasan badhanne atarraba qabdaa qeerroon ilkaanteeti diina irraa busi biyya abbaa keetii. Garee Jawaar jechaa hirribaan hin fuune ijoolleen daa'imman namni hedduun duune hanqina humnaatiif sammuun nu finiine irraan maqne qeerroon daandii kee ciniine dhugaaf dhugaa irratti qeerroon si hordofaa mara hin amanin namatti maramu akka ilmoo bofaa xiinxallaan Jawaarii ani sarran beeku hojii koo salphaadha dhugaaf dhaleeku. Dadachaadhaan qabnaa beeki gootaaf hayyuu kan dhabame soqaa garaan nu haa fayyuu walii galtee cimsaa diina itti duudhaa dabbosoo guyyoo. Walii galtee cimsaa diina itti duudhaa dabbosoo guyyoo Baqqalaa Dawaanoo nanii gammadaa tantamaan fuudha. An Oromoo jedhiin kan kutaan si qoodu yoo dhugaa. An Oromoo jedhiin kan kutaan si qoodu yoo dhugaarraa maqxe kan qeerroon siin oodu dhugaa si jaallanna jannata si hawwa bilisummaa qofa Oromoodhaaf dawaan. Tarkaanfiin saamtotaa ifanuu haa bahu Oromoon hin taa'u amma dhugaan bahu siyaasaa kan ceesisu beekinaaf isuma hayyoonni sordofaa bilisummaa cummaa osoo hayyuu qabnu qabsoon keennan du'u kan kutaan nu arrabsu Oromoo bakka bu'u nutis kutaan hin qoonnu biyyaan Oromiyaa Wallagga buqqaanaan Arsiin baheeyya kanaaf haa dhaabanuu jechoota hadhaawaa akka dallansuuti dhiira Arsii lakkaawaa. Dhiiga keenya dhuguuf dunuunfatee fiigaa lubbuu takka sooruuf kumaatama diigaa namni nurraa du'ee daa'imaa fi hayyuu gaafiin hin dhaabbatu amma dhugaan bayu dhugaggoota haraa osoo hin taane gubii hirriban argatu kan liqimsa dummii diini dur dagaagee biyya nu dhuunfate kiyyoo teenna tuudee meeshaa gabbuufate summii damma maraan nu nyaachisaan turre dhiinnee yaaneerra kaa foonaa sana urree. Inni nu biraa dhumee uf galmeesse maqaa qabatee imale kaakaayoof daandii haqaa lubbuu isaa wareeguun faajii gootummaa diratee diinaan cabeen jiraadhuuf warra du'a filate dhiiga seeraan galmeesse maqaan isaa hin du'u lubbuun nama malee gootni saba ofiin bu'u si yaadataa jiraata seenaan bara baraa dhugaan turaa magartii inni diigamu dhara. Kufuun ta'uun kufanii hafuudha bilisummaa daguun Oromoof safuudha gamoo ijaaruurra sammuu ijaaruudha.